Yaa madrasaa kiyyaa madrasaa Bilaalii yaa madda beekumsaa daabara qaalii moggaasni maqaa kee. Mata dureen itti aanu khuluqul muslimi ma'a aammati nnaas. Khuluqul muslimi ma'a aammati nnaas. Amala namni muslimaa qabaachuu qabummaasis guutuu hawaasaatii wajji, guutuu ummataatii wajji. Nama hundaa wajjiinuu amala akkam qabaachuu qabna? Ka reefun tanaa ka ollaa wajji qabaachuu qabnu. Alli hoo biyti guutuun hawaasaa wajjiin akkamitti jiraachuu qabna? Qabxii takkaffaati. Ifshaa'u salaami alaa man arafta wa man lam ta'rif. Nama beeytuu fi kan beeyne muslima taanaan hunda salaamtaa jiini. Kana niin beeka jettee salaamtaa jettee, kana hin beeku jettee afaan toltee bira hin kutinii. Hunda salaamtaa jiini jee. Qabxiin lammaffaadha al-ibtisaamatu saadiqaa kunoo kan reefun tanaa deebise. Fuula bani seeqiinsa dhugaa seeqiif. Akkana jechuun fuula namaa bani jechuudha. Wa fil hadiisi wa tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Obboleessa kan keetit seequun sadaqaadha, fuula isaa banuun sadaqaadha jedhe. Qabxiin sadaffaa Al-kalaamul hasan jecha bareedaa namaan ja'i. Beeki kun amma ka waliigala ummataati. Ollaanis gaa ummata irraa tokkumaa beekaa qabxiin wal fakkaatti. Qaala ta'aalaa waquuluu linnaasi husnaa. Gaarii namaan ja'a. Jecha keessatti illee jecha babbareedaa ja'a waan nama hin mufachiifne jechuudha. Qabxiin afraffaadha. Attawaadu'u ma'ahum. Namuma wajji jiraattu kana hundaa'u irratti if hin tuulinii isaaf laafi tawaadu'a godhi jechuudha. Hadiisa keessatti maal jechuu jira? Man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allah. Nama Rabbiif jecha if gaqqabe Rabbiin ol isa qaba. Aboo bar ijoolleen an wajji jiru tun saahibban kiyya kun bar yoon gad je'eef bar narra bahanii bar xarraq narra ja'anii bar jettee if hin goggodhinii. Isaanii laafi namuma tawaadu'a qabu namuma Rabbiif jecha qaalii Rabbii godhuu kanaaf amala namni muslimaa qabaachuu qabu ka shari'aan jettu kana godhuudhaaf jecha if gaqqabe abadan Rabbiin oluma qaba jedhan. Yoo inni kursii tana jala dhokate Rabbiin numa mul'isa jedhan nama sana. Ol fuudha warra na harkaa na harkaa jee ol hiixaturra isachi jala dhokate san Rabbiin mul'isa jedhan. Haaya qabxiin shanaffaati munaadaatuhum bi ahabbi asmaa'ihim maqaa bareedaadhaan nama yaami. Hoggaa nama yaamtu maqaa ni beektanii akkasii mummuranii fofokkisanii odoo hin taane maqaa bareedaan nama yaami. Namni tokko tokko abbaa abaluu jechuu ni fedha. Abbaa abaluu jiin nama gurguddaa hoggaa teesse. Maqaa bareedaa inni qabu, maqaa bareedaa inni fedhu hin yaami. Waakadha kaana rasuulu sallallahu alaihi wasallam akka kana ture ergamaan Rabbii. Kanaafuu maqaa bareedaadhaan nama yaamiidha. Qabxiin ja'affaa Arrifqu ma'ahum fi kulli shay'in waa cufa keessatti isaaniif laafi. Nama kan namuma wajji jiraattu kana guutuufuu jechuudha. Isaaniif laafi. Itti hin jajjabaatin. Nama mataa jabaatu, ka afaan jabaatu, ka qalbii jabaatu hin ta'in. وفي الحديث إن الله يعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف Rabbiin ni kenna jee laafintii irratti jechuun nama namaa laafeef waan nama namatti jabaatuuf hin kennineef kennaaf jedhe. Laafintiidhaaf waan nama nama jabaatu saniif hin kennine nama namaa laaffatuuf Rabbiin kenna. Kanaafuu amala kan kee namaaf laaffisiidha. Qabxii torbaffaati. Da'watuhum ilal khayri bil hikmati. Nama da'watuhum ila alkhayri bilhikmati hikmaadhaan gama kheyriidhaa nama yaami. Hikmaadhaan gama kheyriidhaa nama yaami. Qaala ta'aala ud'u ila sabiili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana. Hikmaadhaan, gorsa bareedaadhaan, bifa bareedaadhaan, akkaataa bareedaadhaan da'waa nama godhii jedhe. Qabxiin saddeetaffaati, Attacaawunu ma'ahum dalagaa kheyrii cufa keessatti, afooshaallee afooshaa kheyriidha, ta keeysatti kheyrii wal gargaaran takkasiisan uumi. Qaala ta'aalaa wata'aawanuu alal birri wattaqwaa. Kheyrii irratti walii gargaaraa, sodaa Rabbii irratti walii gargaaraa waan Rabbiin je'eef. Qabxii saylaffaati, Ihsaanu dhanni bihim. Zannii tee namatti toli. Yaada kee namatti gaarii godhadhu. Yaada kee namaaf tolfadhu. Zannii namatti toli. Qaala ta'aalaa yaa ayyuhal ladhiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adh-dhanni. Qabxiin 10ffaa ihtimaalu al-khaxaa minhum. Dogoggora namarraa mul'atees namaaf baadhu, obsiif. Baadhuuf jechuudha. وفي الحديث المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Mu'mina namaa wajjin walin naqatee jiraatu, ka namaa wajjin walin laaqqatee jiraatuutu namaa wajjin walin naqatee jiraatu, ka irratti rakkoo namarraa dhufu, namni kun hoggaa wajji jiraattu gaa rakkoo adda addaa qaba, amala adda addaa qaba, rakkoo isaanirraa arkamtu kana irratti obsee namaa wajji walin naqatee ka jiraatuutu irra caala isa namaa wajji walitti hin naqanne, ka rakkoo namaatis namaaf hin obsine sanirra, ka namaa wajji walin naqatee jiraatu, ka rakkoo namarraa dhuftes irratti obsu kanaatu irra gaariidha. Qabxiin 11ffaa iltimaasul cudhri liman asaa'a minhum. Qaala Umar radiyallahu anhu iltamis li akhiika sab'iina cudhran. Yaa salaam! Liman asaa'a minhum, nama tokkootu dogoggora si dalage, hamtuu si dalage. Akkanumatti akkamitti akkana ta'a jettee achi hin darbinii, uzrii barbaadiif, sababa barbaadiifi. Umar maal jee? Iltamis li akhiika sab'iina cudhran. Obboleessa keetiif taraa 100, maali, taraa 70, uzrii 70 lafa kaa'iif. Hayyee, tanaaf akkana ta'e. Yoo tana ta'uu baattellee tanumaaf akkana ta'e hayyee. Tanumaaf akkana jee hayyee. Tanumaaf akkana godhe hayyee. Si galee odooniif isa kana darbuun taane, odoo taraa 70 miti, taruma lama sadi uzrii walii keenye namni kun waluu hin dhabuu bara. Taruma lama sadi odoo tanumaaf akkana jee, dhiisi gurbaa kana irra laalina odoo jennee, yookaan irra laaluu baannee itti aaruu baannee, uzruma lama sadi odoo namaa kaa'uu dandeenye namni waluu hin dhabuu. Garuu inni maal jee? 70 jee. Qabxiin 12ffaa laa tukthir min al-ikhtilaaxi binnaasi fayafsuda qalbuka walaa ta'tazil bal alayka bittawassuxi wal i'tidaal jedhe. Namaa wajjiin akka malee hedduu walin laaqqatiinsas over hin heddummeessin, qiyaasaa ala hin godhin jedhe. Qalbii teetis si badaa. Ammaasis akkas jettee namaa wajjiin hisaabaa ala namaa wajjin walitti hin laaqqatin hoggaa jenne, guututtis ammaasis namarraa kophaa baatee namarraa hin muraminii jedhe. Fa'aleyka bittawassut, jidduma gala. Irraayis fagaattee guututti hin fagaatin. Akka malee waliin laaqqattee warra barcaan taane godhu, kan naman taane akka malee wajji taa'us, dheeyxeetuma namaa wajji waliin laaqqachuun qaba jetteetuma dheeyxee jidduu taa'u odoo hin taane, bakka hin fakkaannee fi akka hin fakkaanne hunda keessatti arkamus odoo hin taane, akkasiis hin ta'in, guututtis ilmi namaa kun hundinuu badaadha akka nama jee gaarattiin gala je'uu garte, akkasittis namarraayis kophaan bahin, jiddu gala ta'i. Qabxiin 13ffaadha al-muzaahu ma'ahum bil-i'tidaal. وقد كان الرسول صلى الله عليه وسلم يمزح ولا يقول إلا حقا. Namaa wajjiis goofatallee godhi jee. Muzaaha jechuun goofata. Goofata namaa wajji godhi. Jiddu galeessatti himmaasisa. Goofatuma kanaa hoggaa qiyaasaa ala baaftee naman jibbisiisini, jiddu galatti goofata namaa wajji godhi. Waqad kaana Rasuulu sallallahu alaihi wasallam, ergaan Rabbiituu ni tahee goofata ka namaa wajji godhu tahee, garuu goofata san keessatti illee haqa malee hin je'u jee. Goofatuma sanuu goofata dhugaadhaati ja'a. Goofata dhugaa dubbataa jechuudha. Guyyaa tokko namtittiin takka itti dhufte Rasuulatti alayhi salaatu wasalaam. Yaa ergamaa Rabbii, jannata niin seenaayii jetteen. Namtittiin nama guddaa, dulloonni jannatan seenuu jeen. Dulloonni jannatan seenuu jeen. Namtittiin mudhiin citte, rifatte, boohaatuma kaatee garagalte. Hoggaa isin achi garagalte achi kutte, yaamaa as deebisaa jedhe. Ni yaamanii ni deebite. Hay, maaliif deemte jennaan, yaa ergamaa Rabbii, gaa bar waa rifaatu mudhii cite ni beeytanii mire, dulloonni jannatan seenu jennaan, khalaas. Tiyya gaa jette namtittiin. As deebisaa jee hoggaa isin as deebite bar dulloonni jannatan seenu jechuun kiyya jeen akkanatti atii dullattiidhaa jannatan seentu. Dubra taateeti sii xiqqoodhaa bareedduu tana jannata seente jechuu kiyya malee dulloonni jannatan seenu hoggaan ati jannatan seentu jechuu kiyyaa miti. Ekaa dullachatti namni jannatan seenu. Laal amma laal goofata dulloonni jannatan seenu hoggaa jee dhugaa bar dulluma saniin jannatan seentu. Maal taatee seentu? Shabaaba taatee seentu. Goofata akkasii san nama namaa wajji godhuun xiqqishoon akka nama dhiyaattuu fi akka namni sirraan qoorrifannee fi kana fide jechuudha. Goofata ka dhugaadhaa ka keessatti nama wantii godhuu odoo hin taane jechuudha. Isuma kanaa jiddu galatti. Qabxii 14ffaati as-sidqu fil hadiisi ma'ahum hoggaa nama wajji haasoytullee dhugaa dubbadhu nama dhugaadhaatitti haa namni si beeku. Wakuunuu ma'a saadiqiin Rabbiin jedhe. Qabxiin 15ffaa al-wafaa'u bil ahdi bil wa'di baay'ilama guuti. Nama baay'ilama guutu ta'i. Hawaasa kanaa wajji hoggaa jiraattu nama baay'ilama guutu tokko tahii jiraadhu. Qabxiin 16ffaa ijaabatu da'wati illaa li'udhrin cindak aw wujuudi munkarin cinda daa'i yas'abu taghyiiruhu. Ka reefuti wajji wal fakkaata. Yaamina owwaadhu ijaabatu da'wati yaaminsa owwaadhu yaamina owwaadhu yooniif uzrii shari'aa qabaatte malee uzrii shari'aa tatti haftuuf takka yoo qabaatte malee uzrii shari'aati yoo si dhukkube uzrii shari'aati yoo isaan arra si yaaman baay'ilama qabda torbaan dabree namni biraa si yaame yoo hafte uzrii shari'aati kanaat dursa Yookaan munkarri wanni shari'aan hin feene yoo bakka san keessatti taati jijjiiruu hin dandeenye jiraatte malee. Ta jijjiiruu dandeessu yoo jiraatte illee dhayxee jijjiirta akka reefu jenne sanitti. Qabxiin 10 beekaa tawaadu'a jettee huccuu darsa uffattee hin deemin jechuudha. Sunis tawaadu'aa miti waan biraati sunis. Waan qabdu babbareedduu uffadhu. Rabbiin ifiifis bareedaadha, bareedaadha jaalata, bareedina jaalatas. Qabxiin 18ffaa laa tahqir ahadan nama tokkollee hin malaasin, hin tuffatin. Tahqiriin kun tuffii ni jiraa mee kaa bar bar qeensarra nama laase jedhanii bar qeensarra bar hin jiree ni beektanii waan xiqqishoo san. Namni hin jiree uleedhaan yookaan qottoodhaan mancaadhaan dha'u ni jiraa? Hin jiru bar. Isiinuu xiqqoo sanii mire mukaan ulee fudhattee tumuun sin feesisu. Akkam godhan? Qeensar akkana qac godhan. Akkasii miti. Akkasi isiin xiqqoo ta'uu isii harkaniiti namni. Silaa waan wayyaa taatee uleetti fudhatanii mire. Akkasi qeensarratti nama malaasin obboleessa. Nama hin tuffatin jechuma keessi dubbii. Qaala ta'aala inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Irra kabajamaan keessan Rabbi biratti eenyu atqaakum. Ka isinirraa irra Rabbi sodaatu. Inna Allaaha aliimun khabiir. Isa san eenyu beeka? Inna Allaaha Rabbiin aliimun beekaadha. Hangam takka akka inni Rabbi sodaatu. Khabiiru akka gaarii. Beekaadha. Tokko zabana Rasuulaa alayhi salaatu wasalaam oduma akkanas Rasuulaa fi sahaabaan tatteessu tokko dhufe jan farda bareedaa ajaa'ibaa kana fudhatee ilaalgaa karabaattaa uffatee suufaa itti naqee bar akka ajaa'ibaa kana dhufe akkanumatti asiin akkanatti chukutee bar. Hoggaa inni chukutee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam jara keenya namticha asiin chukute kana agartanii eegarre mee isa kana akkam jettanii yaaddanii jeen. Hoyyoo yaa ergamaa Rabbii kana. Haa yoo dubbate dubbiin isaa dhagayamtu. Haa yoo intala takka namaa kadhachuuf yoo mana namaa dhaqellee namni duran dhaabbanne. Harkadhu baabaluu je'uun. Haa wanni inni jee hundi fudhatamtu. Nama akkanaati jedhanii faarsanii gaa tottolchanii itti himan. Haya jeetuma osoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Tokkoo dhufe maasis miskiinticha goggogaa fuulli isaallee mara kan qabne tokko ni beektanii. Ah yaa Umar bakka jiruu hin qabne kun dhufeetuma kunis haruma kana kutee bar. Jara keenya namticha ammaa asiin achi kute kana gartanii eegarre mee isa kana hoo akkam jettanii yaaddan? Kana moo akka isaan jedhanii akkanumattuu tilmaamaan numa beektanii kun akkanaati. Kun kayoo namni Yoo inni namatti ol dhufe abbaa abalu ol kutii taa illee namni hin jenneen tokko garte. Ka yoo dubbate namni dubbii isaa hin dhageenye. Ka yoonif manguddummaa ergatan namni manguddummaa isaa hin qeeballe. Akkasiiti jaanii gaa lakkaawanii itti himan. Kana ofirraa dhagayaa jeen. Wallaahi jeen. Kareefuun tana dura kute san kakkasii dachii tana guutuurra jeen. Wallaahi isa kanaa caala jeen. La kareefu dura kute ka isaan akkasi faarsan san kakkasii dachii tana guutuurra isa kanaaturra caalaa. Amma maal jechuu gaa? Laa tahqir ahadan. Nam tokkollee hin tuffatin. Hin beeytu gaa waan inni ta'e. Namuma ati namaa gadii bakka nama akkanaati nama miskiin nama miskiin bakka Rabbiin Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risaalataa jee maal jee Allahu a'lamu jee ya'lamu jee haythu yaj'alu risaalataa. Rabbiin bakka sodaa isaa kaaye isaaf beeka jedhe. Kanaafuu nama akkanuman laaltee hin tuffatin. Sodaa Rabbiitiini namni wal caala. Soduma Rabbii sanuu gaa hanga inni Rabbi sodaatu ati wooma garii ibaadaa salfii duraatti arkuu maal maal wooma garii hin beeyta malee haqiiqaa eenyu beeka inna Allaha aliimun khabiir khalaas. Kanaafuu nama akkanuma kabaji hin tuffatin jedhe. Qabxii 19ffaati. Ahsin ilayhim bimaalika. Aboo hawaasa kana guutumatti qabeenya kan keetiin tolatti ooli. Wa waqtika yeroo teetiin. Wa jaahika aangoo teetiin. Rabbi aangoo takka sii kanne aangoo teesaniin. Walyakun dhaalika al-ihsaanu ammoo tolli ati ummatatti ooltu kun haa ta'u liwajhillaahi aboo fuuluma Rabbii barbaaduuf haa ta'u. An arra waa tolatti ooleetin boru haa hin je'in. Laa li thanaa'i nnaasi wa madhihim namni akka si faarsuufii miti. Fuuluma Rabbii itti barbaaduudhaaf jecha tolatti ooli. Faaruu namarraa hin eeggatin, namarraa galata naa deebisa jettee hin eeggatin, Rabbumaaf jecha waan qabduun, dandeettii teetiin, beekkumsa keetiin, qabeenya keetiin, aangoo teetiin tola namatti ooli. Hawaasa guutuu baannaa beeka. Qabxii 20ffaa, Tahaaduu tahaabbuu, namaaf hadiyyaa kenni, jaalalaatu dhufa. Nama wajji jiraattu kan hadiyyaa kennitaaf jaalala fiddi jechuudha. Wal jaalattani. Karee futii hojji gaa walit dhiyaate. Namumarraa egaa ollaanis akkasii mire saniif walit dhiyaate. Qabxiin 21ffaan mahabbatul khayri lahum. Ummata kana guutu nama kana cufaafuu khayri yaadiif kamaa tuhibbuhu li nafsik akkuma lubbuu tanteetiif yaaddutti. Yoo naggaadee taates inninis haa tujjaaru akkasuma yaadi. Yaaboo fitinaa bakka naggaadee sanfaa jirtu. Asit dukkaana bane, kun asit bane, wanni inni yaadu kheyri yaaduufii miti, sharruma isaallee silaa irraa qabate wayyaa bara. Akka inni hin guddanne namni hoggaa Rabbi hin beekne, hoggaa shari'aa hin beekne egaa waatti godhuu haa ta'u. Yookaahu wayi si gaafata, aboo waan akkanaa meeshaa takkaa waan akkanaatiin dalaguu fedhaa mee waan kana akkami hin himtuuf. Because na dhaqqabaaf, na wajji dalagaaf, na qixxaataaf, na bira kutaaf. Akkasan shari'aan hin qeebaltu. Rizqii Khaaliqaa kenna, ati ni tattaafatta, gaarii yaadi akkuma lubbuu teetiif gaarii yaaddutti. Himiif, wanni akkanaa tun tanaa irra sii gaari, yoo fedhe sanaa dalagatu, isaafis siifis Khaaliqumaa kenna jechuudha. Walii gallee? Hawaasummaa tana keessatti egaa waa hedduu takkaa jira. Waan namni waliin hin feene ifuma harkachuu fedhu. Waa hunda namni ifiif harkachuu fedha, namaaf hin fedhu. Akkas odoo hin taane ati namaanis fedhi waan lubbuu teetiin feetu jechuudha. Akkuma walii galaattu naggaadees ta'i baratas ta'i hundaa'u jechuudha. Qabxiin 22ffaan ziyaaratuhum lillaahi laa li'aradin aakhar. Nama kana hoggaa ziyaartu dantaa biraatiif odoo hin taane akkanuma Rabbumaaf jecha nama ziyaari. Dubbisi. Takkaa hojii daleeyyan, takkaa wal beeytan, takkaa maali bakka kalaas ziyaari. Waan gaariidha jechuudha. Amala namni muslimaa ummataa wajji qabaachuu qaburraa takka jechuudha. Qabxiin 23ffaa iltazim bi'adabil hiwaari wan niqaashi ma'al aakhariin. Kun ka dhiyoo tana qaraan isanii wajji wal fakkaata. Hoggaa nama wajji haasoytullee naamusa haasawaa qabaadhu jedhe. Naamusa namaa wajji waa walitti deddeebisuu, niqaasha wajji godhuudhaa, gaafii wal gaafattee mala walii naamusa kanaa eeggadhu. Nama biraatii wajji hoggaaniif haasoftu jechuudha. Afaan oduma namni dubbatuu gubbaan darbattee. Dubbii nama dhoorkitee yookaan jerjertee yookaan sagalee namarratti ol kaastee maal maal kana gaa waan tana dura qaraane san naamusa hiwaaraa qaraane miree wajji haasa'uudha akkas jechuudha naamusa san qabaadhu jechuudha. Qabxiin 24ffaan al-ihtiraamu wat-taqdiiru li jamii'i nnaas li'anna nnaasa yuhibbuuna man yahtarimuhum. Nama kabaji, nama guddisi, Nama cufa kabajii guddisi, ulfina kenniif. Ilmi namaa kabajaadha jaalata jedhe. Tuffachuu, xiqqeessuu maal hin jaalatu? Namni kabaja jaalata, kabaji. Maa dhaba sirraa? Qabxii 25ffaa wanta fi sayyaarati jila atii makiinaa keessa jirullee jedhe. Laa tuzaaximhum bal ifsah lahum axxariiq. Namatti hin rakkisin. Beekaa nama dhiibattee gidaara nama qabdee nama hin cinqin hanga dandeeysen namaa bal'isi. Ifsah lahum xariiqa. Makiinaa baasa ganama subii magaalaa tana faa keessa deemu kan namni akkana dhaabbataa mire. Aboo wal duraa ol siqaa, aboo ol deema, ol siqaa keessa. Karaa kamiiniin ol siqa namni karaa irra guute cal jettee karaa jettee dura dhaabbatte. Eeysaan namni si bira dabra. Akkas nama hin godhin duraa maqi haa dabranii. Akkas jechuudha. Amala akkasii qabaadhu. Qabxiin 26ffaa fi ta dhumaa. Idhaa balagaka shay'un min ahadi nnaas jedhe. An ahadi nnaasi fathabbit qabla an tahkuma alayhi. Namarraa hoggaa waa si gahe jedhe. Oduun takka, himtee takka namni waa sitti hime jedhe. Dura mirkaneeyfadhu waan san murteeysuun duratti. Odoo hin murteeysine mirkaneeyfadhu. Adda eega baafatte booda akkasitti dubbatta. Akkuma dhageeysetti, akkuma sitti himanitti kara murtiidhaa yookaan kara tarkaanfiidhaan dabri. Wallaahi egaa tooppikni arraa lamaan kun Yoo lamaan kana qofa qaraaneewu namaa wajji akka itti jiraannu akkuma ajaa'ibaa nama barsiisa. Odoo namni kun hundi akka kana jiraate namni wal ni tuqa jettanii yaaddanii? Bari ilmi namaa kun walitti hin gufatu, wal hin lolu, walitti hin aaru. Maaliif haa? Uzrii 70 aboo tanumaaf jettee dhiifama gootaaf. Irra namaa yaa obboleessoo an kitaaba kana gaa waa isin qaraasisuu miti walumaan qaraanee silaa. Assalaamu alaikum warahmatullah.